Seenaa hundumtuu dhaga'uu qabu. Seenaa guddaa nama gaddisiisu. Seenaa jireenya tokko tokkoo keenyaa keessatti mul'atu. Seenaa ajaa'ibaa. Seenaa kana hundumtuu dhaga'uu qaba. Seenaa dinqii, seenaa ajaa'ibaa, seenaa irraa barannu itti dhiyaadhaa, itti dhiyaadhaa. Seenaa guddaa nama gaddisiisu, seenaa baay'ee nama gaddisiisu kana jireenya abbaa fedhee keessaa hin dhabdani. Tokkoo tokkoo jireenya keenya keessaa keessatti kan mul'atudha. Namni seenaa kana utuu hin tuqin darbu hin jiru jireenya isaa keessatti. Kanaafuu haga dhumaatti yoo dhaggeeffanne waa irraa hubanna. Isinis yoo dandeessani haga dhumaatti seenaa kana dhaggeeffadhaa. Seenichi nama gaddisiisa, barumsa guddaa immoo qaba. Seenichi kunoo akkasi. Akkas jedha namichi. Haadha manaa koo waliin waan xiqqoo irratti walitti buune. Walitti mufanne. Eeyyee, haadha manaa koo wajjin waan xiqqoo irratti walitti buune, walitti mufanne. Walitti bu'insi keenya kun jabaachaa dhufe. Gaafa wal dhabdeen keenya kun jabaachaa dhufu, gaafa inni hammaachaa dhufun akkas isheedhaan jedhe. Ati mana kana keessa jiraattee dhiistes tokkuma. Garaagarummaa hin qabu. Hojjettuu manaa yoon mindeesse akka ati amma hojjettu olitti hojjechuu dandeessin ittiin jedhe. Akkuma jecha koo kana dhageesseen ija ishee imimmaantu guute. Ija ishee imimmaan guute kana narraa achi galagashitee hudhamaa gara saalonii deemte. Anis gara kutaa hirriba koo deemeen dhaqee rafe. Borumtii isaa haati manaa koo ni duute. Duutee argamte. Sirna owwaalcha ishee raawwannee namoota na jajjabeessan waliin gara manaatti galle. Guyyoota murtaa'anii fi namoonni na jajjabeessan ana waliin waan turaniif homtuu natti hin dhaga'amne. Yeroo namoonni hir'achaa deeman qofummaan natti dhaga'amaa dhufe. Manichi waan na nyaatu natti fakkaate. Guyyaa gaafa tokkoo akkuman ta'ee ta'een siree koo irra rafe. Bakki haati manaa koo raftu duwwaa ta'ee hoggaan argu yeroo jalqabaatiif miirri gaddaa guddaa natti dhaga'ame. Ganama hirribaa hoggaan dammaqu yeroon itti hojii seenu darbeera. Maaliif nan dammaqsine jedhee isheetti dheekkamuuf hoggaan jedhu edaa isheen duutee owwaalamtee jirti. Lammaffaa isheen argu deebitees hin dhuftu. Fagaattee na dhiistee deemtee jirti. Guyyaa gaa'ela dhaabbannerraa eegalee barii obboroodhaan kaatee. Cireen ga'ee jira ka'i. Sa'aatiin hojii kee ga'eera. Sitti guyya'eera. Ka'i maaloo lubbuu koo. Jettee kan na dammaqsitu ishee ture. Har'a garuu osoo ciree hin nyaatinin bakka hojii deeme. Guyyaan suutuma jedheetu darbaa kan jiru yoo ta'e illee akka waa tokko hir'atee jiru natti dhaga'amaa ture. Maal inni jedheen maal inni laata jedheen yaade. Booda bilbila haadha manaa kiyyaa ta'uun hubadhe. Yeroo hunda bakka hojiitti naaf bilbilti ture. Bilbiltee. Lubbuu koo! Akkan itti si yaade sitti himuu hin danda'u. Guddaa si yaadeera. Galgala immoo akka hojii baateen hin turini dafii gali. Tolee? Naan jetti ture. Yeroo isheen akkas naan jettu waan na to'attu natti fakkaatee isheetti naaran ture. Har'a garuu yeroo jalqabaatiif dhugaa sagalee isheen yaade. Yeroon hojiidhaatti ba'an waan ga'eef gara manaatti hin gale. Osoo dur ta'e balbala gubbaa dhaabbattee fuula ifa qabu sanaan na simatti ture. Naguma dhiisifatte? Maali hanga sa'aatii kanaatti naguma turte? Nagaa keeti miti? Geejjibaa? Moo maal taate? Jettee ija jaalalaan ija keessa na ilaalti ture. Har'a garuu sun hin jiru. Qofummaa fi dukkanni jiru nama sodaachisu. Qofummaaf dukkanni jiru dhugaadha nama sodaachisu. Isa booddee, "Wayyoo yaa uumaa koo, anaa nyaatu yaa gooftaa koo, yeroo maraa, yeroo hundaa hanga guyyaa har'aatti mana akkas callisuun isaa nama sodaachisu keessa qofaa ishee teessee na eegaa turte. Ah, ani fedhii kiyya malee waa'ee oolmaa ishee guyyaa tokkollee yaadee hin beeku. Na gaddisiiste. Yeroo maal godhu garuu kan du'e hin galu jedhanii mammaakuu abbootiin duruu jedhanii. Yeroo sanatti yaaduu qabda turte malee erga yeroon darbe, erga isheen duute, har'a waan akkasii gadduun maal jedhama?" jedheeni of ceepha'e. Garuu "Yaa Waaqayyo, dhiifama naa godhe" jedheeni uumaa kadhadhe. Utuun haala kana keessa jiruu baay'ee na dhukkube, garmalee na dhukkube. Osoo dur ta'ee yeroo na dhukkubu ana cina teessee kan na jajjabeessitu, harka isheen na qaqqabdee jaalala kan naaf laattu, humna kan naaf taatu fi yeroo dhukkubsadhu mara kan na wallaantu ishee ture. Har'a garuu hin jirtu. Hundumtuu akkam guddaa ulfaataa maaloo! Dubartii garraamii fi aarsaa guddaa naaf kaffalaa turte sana gaddisiisaa turuun kiyya guddaa natti dhaga'ame. Of hin jibbe, jireenya kiyyanii abaare. Hirqinfadheen boo'e, boo'ee naa ba'uu dide. Hirqinfadhee osoon boo'aa jiruu harki wayii tuqee na dammaqse. Itti fufeesi sagalee haadha manaa koo fakkaatuun, "Damma koo, ka'i, sa'aatiin hojii sitti ga'eera" naan jedhe. Nan rifadhe. Ija koo haxaadheen suuta jedhee ilaale. Haadha manaa koo garraamii fi qulqulluu sanaadha. Edaa waan hamaa armaan olii kana kanan xibaaraa ture abjuudhaan ture. Naasuudhaan rifadhee haadha manaa kiyya cina kiyya dhaabbattee ija jaalalaan na ilaalaa turte sana ofitti qabee naammadhee dhungadhe. Waaqayyo naa galatu, haati warraa kiyya jaallatamtuun garraamii fi qulqulluun suni lubbuun naaf jirti. Gochaan kanaan dura gochaa ture hundaaf dhiifama akka naaf gootuun ishee gaafadhe. Hundumaa akka isheen dhiifama naaf gootuun tokko tokkoon ibsee fi ishee kadhadhe. Kana booda kanan ishee mufachiisne ta'uu waadaan ofii seene. Eeyyee, dhugaan isinitti hima. Erga dubbiin darbee booda gaabbuu irraa har'uma waan gochuu dandeessu gochuuf yaali. Har'uma waan dandeessu yaali, godhi. Mucaan namaa uumamaan guutuu miti. Hundumtuu hir'ina mataasaa ni qabaata. Qaama dadhabinaa isaa sana tuttuquun hin miidhini. Keessumaa na dhaggeeffadhu. Keessumaa qooddattuu jireenya kee kan taate haadha manaa keetiin jecha hamaa dubbachuun hin mufachiisin. Jecha hamaa ishee irratti dubbachuurraa of eegi. Otoo isheen hin dubbatin ishee hubachuuf yaali. Kunuunsi, mararfadhu. Bakka ishee of kaa'ii of ilaali. Eeyyee, bakka ishee kaa'ii of ilaali. Ati haati manaas abbaa manaa kee akkasuma godhi. Abbaa manaa keef akkasuma godhi atis. Eeyyee, erga darbee booda hin darbatanii ammuma walii yaaduu fi waliin ta'uun barbaachisaadha. Jaalalli yeroo akkas ta'u mi'aa'a. Naaf jiraadhaa. Viidiyoon keenya har'aa kanuma akkasin waarraa barattan abdiin qaba. Guddaa guddaa galatoomaa. Erga hanga sa'aatii kanaatti na waliin turtanii like osoo hin godhin, share yookaan hiriyoota keessaniif osoo hin qoodin, maatii mana kanaa osoo hin ta'in hin deeminaa. Eeyyee. Please, hundi keessan maatii ta'aa, like godhaa, hiriyoota keessaniif qoodaa. Bor viidiyoo kabiraa wal agarraa. Hagasitti bakkaa fi haala keessa jirtan keessatti nageenyi isin marsee haa jiraatu. Nagaatti, nagaatti, nagaatti.